Ani Oromoo qulqulluudha. Ati ammoo makaadha. Ani qajeelaa sirriidha. Ati ammoo dabaadha. Ani sabboonaa sabaati. Ati ammoo gantuudha. Ani abbaa biyyaati. Ati ammoo galtuudha. Ani ilma abbaa Jifaari. Warra sanyii mootii buna guuruu dhuftu. Ati ilma kuullooti. Ati sanyii goobanaati. Ilma goobanaa daaccee. Ani sanyii goototaati. Ilma agarii fi taaddee. Ani sanyii eebbisaati. Ilma abbii ishee garbaa kan akka keetii kana kabaleen bira darba. Ani sanyii waaqooti. Gooticha baddaa baalee gadaboon akka keetii warra seenaa awwaale. Ani sanyii jarraati. Ilma elemoo qilxuu. Ati ammoo Somaaleedha. Oromoo keessan jirtu. Ani beekaa namaati. Ati ammoo doofaadha. Ani qaroo namaati. Ati ammoo doomaadha. Ani nama barate kolleejjii yuunivarsitii wallaaltuun akka keetii re'ee arabaatiisitii jettee kijibaa oolte dabaaf cubbuu raabsite xiqqaaf guddaa hin jettu nama hunda aarsite ganda namaa xiqqeessaa ganda kan kee faarsite waan dubbattu hin beektu gaarii ta'e waan hamaa waanuma keetu wallaallee sheexana taateef namaa sheenxana siin jechuudhaaf akka namaa dubbatta akkuma namaa nyaatta akka namaa uffatta namummaan si madaaluuf of tuultee of guddiftee jecha safuu dubbatta gorsa namaa hin dhageessu nama hunda tuffatta dhaabbadhuu of ilaalii hin utaalii yaa qomoo jiddu galeessa godhadhuu aadaaf safuu Oromoo wanti har'a dubbattu tokko deebi'uun teessu umuriin kees gabaabduudha waggaa 100 geessu waanuma gaarii hojjedhu waan gaarii yaadatamtaa fuura waanuma gaarii hojjedhu waan gaarii yaadatamtaa fuula Rabbis dhaabattee kanuma gaafatamtaa galatooma Khalifa Shariif.